sun keessa kollee waan deebiftan qabdu yoon deebisin maaliif hin deebisin fonqolcha mootummaatu Lammaa Magarsaa irra gaggeeffame is from nowhere nami beekin jiru nami qub qabin jiru nami aangoo kennan tiim Lammaa qaamni mootummaa akka isa doorsisaa jiran baranan ba'u jedhee dubbataa akka ture barana rukutuu malu naajjeesuu malu dubbataa tureera federalizimiif gocha bii wal birqabi compare kagoono federalizimii dhugaa miti federalizimii sobaayyuu ta'uu danda'u tiim Lammaan ees dhaq yoo du'ellee bakka waal isa uumati nagar maalti san muudati namoota hedduun akka ajjeefamuu barbaadaman quban qaba muummichi ministeera guyyaa tokko waajjira kan keessa itaana kan keessa caala waliin qabatamtanii deemtanii turtan gaafas ees isan geessan xayyibaa sossobaniituma geessanii haleellaa dullaan irratti tumanii kophaatti argatanii Oromoon na deeggaru baannaa waggaa dhibbaatiif isan cabsaa jedhe dubbatee jedhan wanni kun dhuguma paartichi paartii Oromoodhaaf ta'u miti Shimallis Oromiyaa ufumaan umnubiitiin bulchuu jirmoo ajajum gubbaa dhufuun bulchuu jira adeeppaa faana waliin nu qabanii adeeppaan mataa nurraa rukutee Sambooda waan adeeppaan jedhe hunda raawwachuu jalqabna. Lammaan qub wal qabdu yaadii samaan qabsoo uummata Oromoo labbuusa akkanumaan dhokachuu moo gad ba'ee uummata Oromoo waan hin qabu. Gara nama 13tu adeeppaarraa dubbate 13 Jawaar Mahammad hidhamuu baannaan ODP faana nu hojjennoodhanii kaasanii. ATM addisuu Taayyee Milkeessa. Awwaalchi na yaalisiinka. Yoo qabame ani dhamtaay yoo ani jeefamtaay interview tannaa dabarsaa itti nu kennan. Adaaraatu nu kenna sunullee laf kenneen dabarsine tursine jira. Akka carraagaa waan isiyoon ni boleeduma warri waajjira dhaabaa jiran dhaaboodhaan malee manni murtii fi poolisiin aangoo takkaa hin qabu biyya Itoophiyaa keessatti. Warqinee Tashoomaayeen Dr. Milkeessa. Kanaafuu Oromoo yoo biyyin deeggarin hin cabaa karooree amma biyyi laf kaayettiin Oromoo ittiin ijjeessuuf jirsun jechuu. Probably citiin taane na baasifte maal taate. Sirni naaftanyaa ka waggoon dhibbaatiif nu cabsinee dirree kanatti deebineedha dubbatti. Maalan balleessee wannumti ani godhe yoo jiraate na waamtee an na reeffachuu hin dandeessu akkamiin akkasi taa'anidhe maseejii erge maal jedhe na deebisuu didee sanarraan addaan baanee jechuudha pirezidaantii naannoo Oromiyaati. Akkam structure Itoophiyaa executive judiciary legislative jira wanni akkasii am. Adeemsa seeraa maaf cabe jedhee gaafannaan waa hunda baruu fi hiyyaalina deebinaan jedhu naa deebisan muummichi ministeera. Mootummaan kun mootummaa Oromoo jettee inamanta kee turtee kee beektaa karoor warraallee qub qaba. Laal Oromiyaan hin jiru amma naannoo Oromiyaan jedhamu hin jiru. Kana jala muraa qabadha. Oromoo yoo walti dhufu nu mormuu danda'a. Kanaafuu Oromoo walti qabamuu dhowweedhanii karoor kaanii jiran. Sodaa aangoof jecha dhorkamanni waa'ee koronaa forgeeta bahu. Koronaan jedhamu Itoophiyaa keessatti siyaasaa fayyadamaa jira. Sabab sirni naaftanyaa qeeqeef yaamichi baay'een irra godhama ture. Akka jeefamuuf karaa yuutuubii, feesbuukii karaa gargaraatiin yaamichi godha turan. Sirraa ka'ee guyyaa sanirraa ka'ee jechi naaftanyaa jedhamu miidiyaa Oromooti. Lamma Magarsaa gammaa iskoort goomma godhateetti fayyadamaa biyyi. Yoo ammaan achi cabee Lamma qabate fuuldur qaqqabe nu sobaa jedhan lammaan dhugumaan dhaab kan keessa ari ammoo diraamaa fi boroduuf keeyyatan hamman ani beekutti lammaan isaaniif diina isaan immoo lammaaf diina iskoortii ta'uu hin danda'u already lammaan nyaatanii kutanii balleessaniif waa'ee sabboonummaa Oromoo tuqaa lallaba turte Dr. Milkeessa fakkeenyaaf shaneen diin Oromoo jecha turte Oromiyaa Media Network abaara turte qub qabna Oromiyaa Media Network ammaan tan diina siif shaneen ammaan tan siif diina gaafi tan deebisnaa gabaabsi. Dhugaasitti maan waan si dhos kun qabu waan justify godhatu kun qabu asumaanu yoo naa eeyyamte dhiifama gaafachuun barbaadu. Carraan Oromoo am sadarkaa kan gubbaa ta'ee jira. Oromoo maal ta'uu qabam? Gaafii maal qaba falmachuu qabsoo.